Basas ni mootummaan Itiyoophiyaa softiweerii fayyadamuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwork rogeeyyee Oromoo fi xiinxaltoota siyaasaa Oromoo akkasumas mormitoota irratti raawwatu dhaabbata Citizen Lab jedhamuun saaxilame. Anaa heetosaatti kaabinoonni magaalatti maallaqa amaanaa uummataa nyaatan hidhamuun gabaafame. Weeraraa poolisoonni addaa naannoo Somaalee fi loltootni agaazii guyyaa kaleessaa aanaa baabbilee araddoota hedduu irratti bananiin Oromootni afur wareegaman. Murtiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp magaalaan Jerusaalem qabiyyee lafa Israa'el akka ta'e mirkaneessan mormii dhalcheera. Nageenya keenyas hin daganne agabadaadhaa shamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irraa oduu sa'aatii kanaa qabannee dhiyaanneerraa aan Abdusalaam Hasan. Weeraraa poolisoota addaa naannoo Somaalee fi loltootni agaazii guyyaa kaleessaa Harargee Bahaa Aanaa Baabbilee araddoota hedduu irratti bananiin uummata Oromoo irraa namoonni afur wareegamuun namni tokkos akka madaa'e himame. Gamaa loltoota wayyaaneerraa namoonni lama ajjeefamuu fi tokko ammoo madaa'uun beekameera. Poolisoota addaa Somaalee irraa ammaaf kanneen ajjeefaman adda hin baane jechuun maddeen gabaasaniiru. Usmaan Baay'u. Godina Harargee Bahaa Aanaa Baabbileetti humni poolisoota addaa naannoo Somaalee guyyaa kaleessa muddee 6/2017 ganama subiin jiraattota irratti weerara banuun gaagaama guddoo uummata irraan gahaa akka turan maddeen keenna gabaasaniiru. Lolli kun kan taasifame araddoota qonnaan bulaa Sheek Huseenii fi araddaa Lakkoolee jedhamuun beekamanitti akka ta'ellee namoonni naannoo san jiraatan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Weerarri kun loltoota addaa naannoo Somaalee qofaan osoo hin taane raayyaan ittisa biyyaa wayyaanes isaan tumsuun uummata irratti dhukaasaatiin akka turanillee namoonni gocha kana dhiyeenyatti argan dubbataniiru. Weerara kana irratti lammiileen Oromoo afur kan wareegaman yoo ta'u bulchaa araddaa Lakkoolee kan ture namni obbo Mahammad Addee jedhamus namoota wareegaman kanneen keessatti kan argamu ta'ullee himameera. Namni obbo Yusuf Daadaa jedhamuu fi milishaa raddaa Sheek Huseen kan ture raayyaa ittisa biyyaa wayyaaneetiin qabame erga fudhatameen booda loltoota wayyaanee lama galaafachuun tokko madeesse innis kan wareegame ta'uu odeeffannoon baabbilee irraa nuuf ergamte ni addeessiti. Lola kanarratti walumaa galatti ilmaan Oromoo afur wareegamuun namni tokko ammoo rasaasa raayyaa ittisa biyyaa wayyaaneetiin itti dhukaafamtee madaa'ee mana yaalatti akka argamus himameera. Akka jiraatan aanaa baabbilee kun jedhetti erga loltoonni poolisoota addaa naannoo Somaalee of duuba deebi'aniin boodallee raayyaan ittisa biyyaa wayyaanee hawaasa dararaatiin jiru jedheera. Halkan edaa irraa eegalanii mana jiraattotaa irra deemuudhaan uummanni ilmaan isaanii kan jalaa wareegamaniif boo'icha akka hin teenyeef doorsisaa fi hawaasa iraarsaa akka jiranis dubbateera. Duulli maqaa poolisoota addaa naannoo Somaalee golga godhachuun mootummaa wayyaaneetiin uummata Oromoo irratti baname kun guyyaa gara guyyaatti lubbuu hawaasa nagaa gaaga'uun tasgabbii uummataa booressaatiin jira. Godina Harargee Lixaa aanota daaroo labuu fi hawwii guddinaa jidduutti humna raayyaa ittisaa wayyaanee uummata nagaa irratti dhukaasabaniin lammiilee Oromoo lama lubbuu galaafate kanneen biraa sadii madeesse. Humni waraana naannichatti bobbaafame kun tarkaanfilee gara jabinaa uummata irratti raawwataa jiruun naannicha goolaa akka jiru jiraataan naannichaa nutti dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himeera. Faayizaa Eliyaas qindeesse. Waraanni wayyaanee godina Harargee Lixaa aanota hawwii guddinaa fi daaroo labuu jidduutti dhukaasabaniin dhalattoota Oromoo lama lubbuu galaafate. Humni waraana wayyaanee yakka kana uummata nagaa meeshaa malayyee irratti raawwate araddaa laga labuu fi aanaa hawwii guddinaa jidduutti hoggaa ta'u
dullu kun guyyoota afran dabre keessa adeemsifamuu fi guyyaa har'aatti illee gaggeeffamaa akka jiru jiraattonni OMNF himan. Namoonni rasaasa weerartoota kanaatiin ajjeefaman Hassan Baashaa fi Khadir Gadaa kan jedhaman hoggaa ta'u namoonni biraa sadiis kan madaayan ta'us dubbatan. Kalee wanichi deemaa oole waan haalaan nama tuufamneetu namni lamallee ni du'e namni sadiimmoo ni madaa'e. Kalee gartee ammaan sana du'e mataa isaaniitiin diima Hassanii fi Hassan Baashaa kan baafaa ni du'e. Hassan Baashaa ni du'e kalee Khadir Gadaatiitti kanatti kalee. Suuraawwan ammallee yeroo ammaa kana gartee suuraa fi'oon daajjisii gargina yeroo ammaa kana amma kana deemu du'e makalaagee leenka. Humni raayyaa ittisa wayyaanee ammas miidhaa biraa dhaqqabsiisuuf jecha konkolaataa hedduun garasitti bobbaafamaa jiraachuus himan. Kun kanaan ta'e osuma jiru guyyoota sadeen irra dabarre kanarraa eegalee aanaa hawwii guddinaatti loltoonni raayyaa ittisaa fi humnoonni agaazii namoota hedduu hammadeessan ta'us odeeffannoon achirraa nu gahee ni mirkaneessa. Wayitaa jiraattonni haala gaddisiisaa kana keessummeessaa jiranitti qaamni bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa tokkolleen kan isaaniif hin dirmatin ta'uu fi mootummaa wayyaanee lola qindaa'aa kana gaggeessaa jiraachuun ifa galaadhaa jiran. Karaa keessa jijjiirrateeti uummata keenya miidhaa jira. Haa uummata keenya dhahaa jiru makalaakiyaadha malee hojii jijjiirratanii uummata meeshaa safannaa jiru makalaakiyaadha. Makalaakiyaan illee ammaatitti waan ibsuuf deebiin qabu uummata sasteeneetii isaan fakkaatee waan akkanaa kana hojjechaa jira. Kadhannee jirtee uummata waldaa wal makalaakiyaadha malee uummata amsiidha. Wayitaa nama kana dubbifne akka jaanitti duulli dugugaa sanyii gaggeeffamaa jiru kun waan qabbanaa'eef deemuu hin fakkaatu. Keessattuu naanna'ee laga labuutti haalli tahaa jiru kan duraanii caalaa yaaddeessaadhaa jiran. Uummanni Oromoo bakka biraa jiranis akka isaaniif jirmatu gaafatan. Hanga gabaasa kana qindeessine booda odeeffannoo nu dhaqqabeen guyyumaarraa kanallee duulli kun kan cimee itti fufe ta'us himanii bulchiinsi aanotaa fi kaabinoonni aanichaa birmannaa takkas akka isaaniif hin taasisin jiraattonni komatan. Weerartoonni kunneen ilmaan Oromoo kan argan ajjeesuu reebuu akkasumas dubartoota irratti gocha fofokkisaa raawwachuu fi qabeenya uummataa saamuu bal'inaan gaggeessaa kan jiran ta'us dubbatan. Basaasni mootummaa Itoophiyaa sooftiweerii fayyadamuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwork rogeeyyii Oromoo fi xiinxaltoota siyaasaa Oromoo akkasumas mormitoota irratti raawwatu dhaabbata biyya Kanaadaa Citizen Lab jedhamuun saaxilame. Basaasni kun sooftiweerii oomisha Israa'el fayyadamuun kan raawwatamu ta'uu fi hojii mootummaa Itoophiyaa kun yeroo gara yerootti hammaataa dhufu gabaasni gama Human Rights Watch'n ifa ta'ee ni mul'isa. Yoon Ingidaa gabaasa BBC fi Reuters akka ta'an nutti qindeesse. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee basaasuu itti firam. Dhaabbanni mirgoota dhala namaaf falmu Human Rights Watch fi dhaabbanni basaasaa gama sooftiweeriin taasifamu qoratu tokko gabaasa ifa taasisaniin. Mootummaan Itoophiyaa sooftiweerii basaasa intarneetiif oolu fayyadamee lammiilee isaa basaasuu itti fufee jira. Human Rights Watch gabaasa bu'aa qorannoo dhaabbata biyya Kaanaadaa Citizen Lab jedhamuun ifa ta'e bu'uura godhachuun ibsa baaseen basaasni mootummaa Itoophiyaa gaazexeessitoota rogeeyyii fi mormitoota isaarratti raawwatu yeroo gara yerootti hammaataa dhufe. Citizen Lab bu'aa qorannoo ifa taasiseen mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaa sooftiweerii PS Surveillance System PSS oomisha dhaabbataa Israa'el LBS System ta'e fayyadamuun basaasa quuqamtoota mormitootaa fi rogeeyyii Oromoo irratti raawwatu finiinseera. Hojiin basaasaa kun kan raawwatamu ammoo ergaawwan imeelii ragaa kompiyuutaroota qaamolee basaasamanii irratti argaman hatuuf dandeessisan erguudhaan akka ta'e beekameera. Ergaan imeelii basaasaaf oolu battalaa saaqamirraa kaasee kompiyuutarootaa fi meeshaalee quunnamtii qaamni basaasamu itti dhimma ba'u faaluun ragaaleen kompiyuutara kanneen irra jiran akka hataman kan itti fufiinsaan imeelii qaama basaasamuu irratti ergaman akka to'ataman taasisa. Citizen Lab bara 2016 irraa eegalee qaamolee duulli basaasa mootummaa kun irratti xiyyeeffate hedduu adda baafachuu danda'uusaa bu'aa qorannoo isaatiin beeksiseera. Yuunaayitid Isteetsi, Eertiriyaa, Kaanaadaa, Jarman, Awustiraaliyaa, Afrikaa Kibbaa, Yuunaayitid Kiingidamii fi biyyoota biroo hedduu keessa lammiileen jiraatan osoo hin hafin gochichaan hubamaa jiraachuunis adda baheera. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii fi rogeeyyii fi xiinxaltoonni OMN faana quunnamtii qaban akkasumas mormitoonni toora xiyyeeffannoo basaasa mootummaa Itoophiyaa ta'uun isaaniis qorannoo kanaan adda baheera. Dhaabbanni biyya Kaanaadaa yuunivarsiitii magaalaa Toroontoo keessatti argamu tokkoon hundaa'ee fi sababiinsa mirgoota dhala namaa sooftiweerii garaagaraa fayyadamuun raawwatamu qorachuu fi saaxiluun beekamu Citizen Lab akka beeksisetti qorata Citizen Lab tokko dabalatee daayireektarii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Jawaar Mohaammed
intalagama OMN imma ummata oromo fi hala wali gala Ethiopia laltisun kenna muratti qoda kan fudatan kadimaman PhD itana habte fi Dr. Henok Gabbisanfa namota dul internet kun erat full lefata mekesa isan murasatun ifateram bati amaji barakumala mafi kudaja kase hanga bati wotabaji qofatti ergawan email kudatoku basasaf olan jawar muhammadif ergamusani kan er qorannon citizen lab email kanen shakun qorannof gra citizen lab terge qoratisu buan qoranno kunis dul basas internet motumman erat full lefata mejrachu mirkanesera jada ergawan email basasaf yero gra gratti namota kanenif ergamanin alatis kan namota abrorratti ergaman soddomi sagala deba faddeera kan jeru qoranno nekun heddunisani namota siyasa oromo kesetti demaknan qoda fudata jiran akkata ereram basasni motumma Ethiopia kun kesuma mormi hawasa oromiya kesetti finine buura godachun kan egalame tawfi ammas etu fejrachu abatechi beksir basasni motumma Ethiopia tin lamile ratgege famkun yero dagare yero tihalan hamma ta dufus human rights watch te qoratone dim internet siantia wong ebsanirum ablin software basasaf olano mishani motumma Ethiopia fdesan totamu akkabani fisake kachi sanir software basasa motumma Ethiopia fayeda majrachun samir kana pss omish israel town tiye fanno media le arkisiram abanni kamu omishnisa sarbamin samir gota dalanamaf akkanolef dirqamatu erajraj director citizen lab ronald derbert jille kantiba magala fi qerondur famu de gar salamile nano somalera buqefa manef qabajon gara harargete imale lamile buqan dawateram jille kamule hawasa garagara ra imaltota dibalama oltan qabajon gara baha oromiyate imalature guya kalesa qubatota mora godina harargelita ana tullo magala irna ke sejran dawateram bukafam tota kanine fimo de garsa midanya taf olan qamadi makaroni buskuta daddafe bishan dugati wal magalat mesha konkolata kudala manfani de maturan kesam konkolata fur arjo manirum dile magala sallakun bukafam tota oromo yakatokomale oromo tawqofan darara heddo argan kana qaman brater gamon jajjabe sanirum jila kana kan dursan kantiba magala salla obboteso abdo lamile kanaf haswata sanin oromma kesenin qefi qabenya kesen irabu qawun tokuma oromo sadarka daqo hindenden ran gahera jiran jille kun ammas imalesa etefofon buqfamtota magala dire dawa qufsifaman dawateram buqfamtota oromo magala dire dawa nando qera qufsifaman ifis de garsamidanya tafi ufata konkolata saddet arjo manirum jila magala asalla kana hala qufs jila magala asalla kana hala buqfamtotni oromo kunnin kees jiran akkanuf ibsan gafanne turrem lamile oromo hala sukkane sa kees jiran ija imimmanen dawanne nun jedan halle buqfamtotni kunnin kees jiran kan jeda mature ol ulfata tau erun lamile yakatokomale oromo maisani yakaman kanaf de garsalamu majal qaban kan cibsane tifuntau beksan rum kudina arsi ana heto sakesati kabino ni magalati mallaka mana ummata nyatan hidamun gabafame kabino ni konnen ango kabanete dimma bahun walintani mallaka arshi milona tokko fe kuma dibashan danta mata isanef olfatani rujada gabasnu rakabe badri yusuf tukindes gudira arsi ana heto satti kabinonni qabenya ummata saman hidamu madden gabasan akkala ko saba shatti bitawdes digdamishan barakumala maf kudan kesa kabinonni amana ummata mallaka karshi miliona tokko fi kuma dibashan nyatan qoranno ceman boda yero amma to hanno jala olani jiru isanis jibril daud aman adam mulu arda danye kabada damu gobana asheto warqinafi nagaw namo tajaman akkatahe odes kunni mirkanes namonni khannen taita kabinumma golga godatun harka walke sagalfatani qabenya ummata buurale misomaf olu qabu qarshi miliona tokkofi kuma dibashan samun danta mata isanif olfatan yero amma khanas ana eto sakhesetti tohanno jala olfamani akkajirantu gabafame etiopia khesetti ango nemotumma heddun malammaltumma fi qabenya ummata humnan samun bekkamada University Madda Walabute Baratot Nidame Hospital Referara Goba Hala Yero Oromia Kesa De Majru Mormon Guya Witata Kase Barum Saddan Kutun Gabafamim
Sabni Barufi Barsisu Addan Chutuilalchison Murtech Ma Presidente University Chadabarsan Abbachon Gamtam Baratota Campus Chabaratotaf Yamicham Yeseram Mohamed Fantale Dabalato Dukana Akatanutinutima Baraton University Madda Wala Budami Hospital Referral Goba Gafel Fakata Halero Retundai Baraton Romo University Lebieti Kesetergaman Gafa Chajiran Kasun Hujidri the Bertim Gafa Muddefur Barakula Mafi Kulatur Barakasi Barnota Dankutun Himamim Akamadin Kinigabasaniti Gafin Baraton Nikasan Ajay Chanetu Vincent Dangaromia Raturmoto Kulura Trawata Majuru Adabatum Where the policy at Dakala Tigragratin Dangaromia Ratadim Sifamajuru Abachuka Bafim Tofta Wayani Makakormata Siosi Tim Baratota Sakalu Bafa Nurrafu Jun gafia kafi mirga babi yuma gafa jun tarkan fi banota danku tufudatan dalagari disani de mu baratota kana wal qabate marin gamtan baratota fi bulchin se kampasi chata se furmata wara fi du hindande nye jedum madden kenya kan odu kana no gumachen limakana furmata lan nje chun president university cha akala kofs ethiopia tigafa sada se demi torba barak malama fi kro torba wa mi chede sani turan garu baraton ne heddun mo ra gari disani garama titte wande banif wa mi chakana hirmatu hindande nyem wa mi cha fu baratota bura Chum President in University Chat Doctor Hafta Mujadaman Hasawata Sanifim Krabik Samat and Sanitin Murtiul Fata Akadabarsan Maddin Ifagudan. Dari Departemen Kesehatan reporting kota Yeti perubahan bufur rajal kami lagi akar kakinya kesemisun dan dino jenuh jadi kawatir alhamdulillah dokter Haftam dokter Haftam dah depan itu lagi rekod kami sudah niro terbe gafa only kun jenka u gafa jadi noga kan wujud saja nama dia sudah gafa ni tu terubahan dari kesehatan akan gafa jenka begaru kamperu sedang cipta terubahan jadi dari kena tam Murtin Dabres Baratan Hundu Gafa Sada Sari Demi Sade Barakmala Mafi Kudani Rajal Kabim Turti Turban Toko Kese Tata Taman Gara Murat Ya Kadibu Fi Murti Kana Fulachun Baratan Kami Yuh Yokan Gara Dalla Tinde Binatai Mura University Madda Walabu Dami Hospital Referala Gubba Tajajal Baratu Tafken Hundu Ma Akad Abu Beksisutu Agamim Murti Kana Yada Kese Galchun Gamtan Baratu Ta Kampasi Cha Baratu Ta Mura Gari Disa Nibhanif Gara Murat Tide Bani Akka Baratanif Wamicha Dihe Sejram Wamicha Dehatis Baratu Ni Magala Gubba Baki Sabahun, Gutman Gututti, Gramati Galtanifim, Gamora Gredistani Magala go Baki Setergam Tanundum, Gafa Guyadi Demisa De, Barakmala Mafi Kuran Rajal Kabdani, Gramorati Devitani, Banota Kesana Kegaltanjechun, Wamichiha Chuma Denken Yormia Media Nitorketiman, Odogafim Baratota Buratan Hindevi in Murtifi, Wamichihati, Madala Wamitijechun, Baraton Mayu, Komikaban, Ifsa Churati, Argamum. Kodena harargelita ana hawi guddinnatte hirira naga ummanige geesajrun humno nemotumma ummatarratti tarkanfe fudaten namote durra medan akgeesse himamim waranne motumma konkolata baen garasitti bobba famejrus hawasa hirarsa kajru jiratan ana kana oromia midane turkitti meram faiza elias dabalata kabdi Harargelita ana hawi guddinatti hirira naga ummanni gaggeessajrun humno nemotumma ummatarratti tarkanfe fudaten namote hedduran miida akgeesset himama qabso qara nagaan hawasni behe dadanno le garagaran dageesun sirna motumma balale facca ture humno raya ittisa wayane hunnen hokkaratti gijjirun reebite cima dargaggote irran gaha akajirantu himam mormi guya khaleesa taasifame olen hawasni dadanno le garagara han dageesan hoggaton mormi te khananis tarkanfe garajabina ummatoromo ratti fudatamu haadabatu dangan oromia ha kabajam ummanne oromo kefi kabenye sanir rabu kan tumurar gachu qaba hidamton siyasa badi takkan malatti hidaman kana ka bakala garba marara gujina fi dajane qafa akasumas kanen birote safisan hi kamu qaban kan joture humnan raya itisa motumma wayane chikubatan kunnen guya khale sai rajal qabe hawasani cha tasgabbi dorkata akajiran timama sabab kana ra kan ke hawasni ani cha tasrebi cha dargaggo khana tinul qabate humnota tikha kanen guisani morati
galchan jiraata nu tudbefne hun akkanan dubbatam warana makalaga wiyada yabefen kalaysa kuma sanani magaratti dole banjitu magaratti gore garani wala magaratti gore garani sababa tan kalaysa gana umta da kubru sari turan maka falagani sababa tan man magala tan kesi jirawo takka hinde kawingar ari dan man cheti wani baiti halasa riya tole sambo don man makalakan hangayin dite ni ratti iste umata sayi ta haiti angayin ko umma riheri tayo nan Hal makanan welkabate keron anatana tumale sere bulchan anatana humno takhannenif gesuf demo harka fudani dargagge sere bamekhanaf kalani khanya chisan jos gabas odutana khabiratim waranni patrol tokko yero amma ana hawi gudina wan sentef kero fi folen ana hawi gudina ofe ganno akka godan daman hal makanan akhekatisne keron ani chalafsite kebsuti yero amma keron hawi gudina khallati hundan dandi akkuma cufnetti jirra kanan walqabate tari halkan kanan umidu dandan wantef ofe gannu gudda godu qamnas jan hali anan hawi gudina yero amma khaysattu guyyo tasaden irras kunne kana khaysu mesajirtu heddu ulfatada kanaf kero fi qaren marti bakka jirtu ofe gannu durani cala cimsu akka qabdustaman tumurratis murtin presidenten america donald trump magalan qedus yokan jerusalem qabiye la israel akate merkanesan mormedalchem presidente donald trump jerusalem arrakase la fa yahudota tahu ibson biyisani embassy tel aviv ra gara jerusalem akagodansan dubatan badri yusuf gabasa sabahimale akatanutinutimam Presidenten America Donald Trump magalan Qudus yokan Jerusalem lafa Israilota tahu ifatti dubbatan magalan barota dera falmisisa tate Jerusalem yokan Qudus qabiye Yahudota akkatate Presidenten America Donald Trump ifatti labsun bekamtilatani fijiru akka Presidenten Donald Trump janitti United States Embassy isa Tel Avivra gara Qudus yokan Jerusalem itti godansisu jird tarkanfin Trump lafa Palestinonni handuratenyatu itti awala mejani amanan Jerusalem qabiyye Israilota tahu ifatti dubbatan adem sanagenya ganna kudal lafar harkifata ture darano dukkane sejame battal mamurtin kun araba Trumpirra dubbatametti Palestine dabalate biyota araba heddu khesatti murmin cimando hejira lammilen Palestine murti Trump khana durmanu bekkatan kuma heddutti shalagaman magalota ramala fi Gaza khesatti tarkam fi America khana murmin simatani jiru lammilen Jordan kuma kurno tallakaman magalota garagara khesatti murmin cimara gesisani jiru dadanno le hasa wallala fi abbalolati jous dagesisa turan lammilen Jordan kannen khesattu magala haman khesatti hirirtonni kuma heddutti lakkaman Qudus yoomille lafa Palestinotaati dadanno le jou dagesisa turan bifum wal fakkatun murmin magala mumme Turki Istanbul khesatti geggefame jira lammilen Turki murti Donald Trump Jerusalem lafa Yahudota tahu mirkanesan kana cimsani murmun murti Shirafi dabati jan Qudus yokan Jerusalem lafa senanistahe seran Palestinonni dalota dalotan irra jirata turani jechun de garsalatani fijiru hogganan Palestinota Mahmud Abbasis murti Trump khana murmun American adem saharana ga khisabahun dubbecha daran hammesite jan Qudus lafa Palestinota tahus dubbatan garelen Palestine Hamas fi fattahis dubbe Trump khana murmun alaba America fi sura Donald Trump gubani jiru mummichi ministera Israel Benjamin Netanyahu gama isanitin guyyana rakhun guyya sena kabessa erga jan boda Jerusalem ganna torbatamaf lafa Yahudota tijan dabalunis Jerusalem barota kuma sadidura lafa Yahudunni irra jirata turani jan murtin presidenti Donald Trump Jerusalem lafa Israilota tahu dubbatan kun murmi cima hawasa addunya fi muslimota biradal chejira biyonni akka Iran Jordan Turki Masri Libya fi biyonni araba heddunis murmi khanatti dabalamani jiru Barresa dure tokkumma motummoota gamtoomani Antonio Guterres ammo yaada rakko jiru hamme surraa fagaachun biyyoota lama kanneen waliif ollaa tahan ijaaruudha jan.